الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Hawaasa keenya waa hunda dura gaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ramadaana Rabbi nurraa haa qeebalu. Dalagaa waan dalayne hunda Rabbi nurraa haa qeebalu. Arraa dhuma gartee shawwaalaati. Arra dhuma shawwaalaa warra gartee imaltuu fi takkaa waan birootiin guyyaa hanga kanan soomaniin guyyaa as boodaa itti ida'achuus ni dandeehanii. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, "Man saama ramadaana thumma atba'u sittan min shawwaala faka'annamaa saama dahara," akhrajahu Muslim. Namni baatii ramadaanaa soomanee guyyaa jahaa itti aansee soomanee akka nama amata soomaneetii jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Amata kana daangaan isaa hin beekamu. Madaalli amata malee amanni kun so'amni isaa hangamii hin beekamu jechuudha. Kanaaf namni summa atba'u sittan min shawwaal, baatummaan baatii shawwaal ta'uudha. Baatummaan baatii shawwaal ta'u walit dhaabanii soomanuunis taha, adda addatti illee namni mijatuu dhabee soomanuunis ni taha jechuudha. Kanaaf insha Allah obboleeyyan keenya gaa soomanuu qofaa miti, salaatuu qofaa miti, Rabbi nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbi nurraa qeebal. Yaa Rabbi nurraa qeebal. Yaa Rabbi nurraa qeebal. Qeebali jechuun kun ummanni salafu saalih ridwaanullahi ta'ala alayhim, ummanni gaggaariin nu dura dabre san kan nuti faana isaanii yaanu sun, ummanni sahaabootaa san, ummanni taabi'ootaa sun, ummanni atbaa'u taabi'iinaa sun baatii jaha "Yaa Rabbi, ramadaana nurraa qeebalii" jaanii kadhatan. Baatiin jahammoo "Yaa Rabbi, ramadaana nagayaan nuun eegii, nagayaan warra ramadaana eegu nu godhii" jaanii kadhatan. Jaha ta hawwii ramadaanaati, jaha ta qeebaltii ramadaanaati. Hin dagatan jechuu beeki. Kana jechuun baatiin ramadaanaa isaan afaaniin buutu jechuu hiikamni dubbii kanaa. Qeebaltii dhagaa dubbiin. Yaa Rabbi nurraa qeebal. Yaa Rabbi nurraa qeebal. Soomana soomanne, salaata keessa salaanne, sadaqaa keessa kannanne, quraana keessa qaraane, zikrii keessa goone, ibaadaa keessa dalayne guutumattuu Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Amma gaa wanni ejju qeebaltii booda maa ba'ada ramadaana jechuudha. Baatii ramadaana booda maaltu barbaachisaa? Maa ba'ada ramadaan. Haadhihi muhimmatun jiddan. Akkaan kana gaajabaan maa ba'ada ramadaan. Malladhii alaynaa ba'ada shahra ramadaan. Wanni eega ramadaanaati nurraa barbaachisu maalii waan ja'amu jechuudha. Ka magaalaatii fi ka baadiyyaatiifis, ka dhiiraatii fi ka dhalaatiifis, ka gamanaatii fi ka gamaatiifis, namni hundinuu baatii ramadaanaa lafa kaa'ee eega baatii ramadaanaa lafa keenye nurraa qeebaliin ta ummanni salafu saalii kadhatanii nurraa qeebalii keessatti maaltu hojjetamuu qabaa waan jaamu jechu. Maaltu nurraa barbaachisaa waan jaamu jechu. Kitaaba tokko jira, Al-Istiqaama, alladhii allafahu sheekhunaa, sheeyni keenya guddaan, al-aalimu, aalimni guddaan kan gartee wanni itti madaalamu hin jirre. Alladhii nuhibbuhu, isa gartee jaallannu wahirra ka taarika dhiisee deeme, Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa rahimahullah, ka toohiida irratti if wareege, Al Istiqaama kitaaba jaamu tokko maxxanse. Al Istiqaama, istiqaamaa, istiqaamaa jechuun gad dhaabbachuu jechu, gad dhaabbachuu. Arra istiqaamaa waan ja'amu jechu. Eega Ramadaanaatii wanni nurraa barbaachisu maali? Al istiqaama. Istiqaamaa qabaachu. Sabatiinsa qabaachu. Gad dhaabbatiinsa qabaachu. Kirkirii dhabuudha. Sosso'uu dhabuudha. Aayaata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba isaa kabajamaa keessatti buuse. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ربي سبحانه وتعالى كنجا: إن الذين قالوا ربنا الله. Gurri keessan kun isinumaaf haleelaami. Ee, gurri keessan kun isiniif dhage'a. Ee, ni dhage'a. Ee, ni dhage'aantu dhifumaafuu gaafii beeka. Ee, ni dhage'aantu. Ee, qaamaan as jiraachuu fi qalbiin as jiraachuun adda adda. Namni qalbiin bakka tanaa deeme dhaga'uutti hin jiru. Dhaga'uuma gurra qololaas kaayee ta'a malee. Amma istiqaama, maa maanal istiqaama? Istiqaama jechuun maa? Istiqaamaa jechuun gad dhaabbatiinsa qabaachuu. Ejjennoo ja'aniin, ejjennoo qabaachuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akinuun ja'u anaa fi isiniiniis: innal ladhiina qaaluu rabbuna Allah, warri Rabbiin keenya Allaaha jedhu, warri Rabbiin keenya mukaa miti, jinnii miti, insii miti, malaayikaa miti, ambiyootaa miti, aduudhaa miti, ji'aa miti, Rabbiin keenya Allaaha warri gartee je'ee, thumma istaqaamu, eegas booda mirgaa bitaa if hin millatin, duraa duuba if hin millatin, har tokko if hin millatinii gad dhaabbatan, thumma istaqaamu, achumarra ejjennoo isaaniitiin ejjan, tatanazzalu alayhimul malaa'ika, malaa'ikaan isaanirra gabbuuteeti jettiin. Maal jettiin? Yoggaa du'aatii isaaniin jetti, hoggaa du'uu deeman isaaniin jetti. Tafsiira tokko kun: tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa takhaafu, wattakkan sodaatina. Tafsiirri tokko yogguu sakaraata jiran sani isaaniin jetti. Lammeeysa, istiqaamuma kana keessatti isaaniin jetti. Hogguma Ramadaana baafne akkanuma gad dhaabbanne, ejjennoodhaan muziiqatti hin deebine, daansiidhatti hin deebine, dhalaa ajnabiyyi wajjin taa'uu itti laaqamutti hin deebine, farshoo dhuguudhatti hin deebine, salaata dhiisuudhatti hin deebine, badii adda addaatti hin deebine, jaartiinis jaarsa jallachutti hin deebine, jaarsilleen jaartii miidhutti hin deebine, ilmaan haadha abba jallachutti hin deebine, ollaallee wali jallachutti hin deebine, namni tokkollee wal zallamutti hin deebine, akkuma Ramadaana keessa ta'an sani Quraana qara'uu irratti hafaniiti salaatul jammaas masjiida deemanii, salaatul leeyliillee ni salaatanii, miskiinallee ni nyaachisanii, malaayikaan irra buuteeti Allah takhaafu isaaniin jetti. Humaan sodaatina, waan fuulduraa hin sodaatina, ammallee humaan sodaatina, miskiinummaan sodaatina, adaawaa keessan hin sodaatina, fayya dhabnanii dhibamnaan sodaatina. Isinummaan akkana teenyaan allaa takhaafu, wa takkallee sodaan qabdan, miskiinummaa sodaan qabdan. Istiqaamaa dura dabree beeki. Miskiinummaan isinitti dhuftu tana dura maaltu dabre? Summa istaqaamuu dura dabre. Wanni miskiinummaan ka'uu diddeef maal? Ramadaana soomanneeti hogguu Ramadaana irraa baane. Gaabbiinaa keenya deebi. Gabbaachuu. Gabbaachuu. Wanni keenya deebine gaabbiinaa keenyatti. Farshoo teenya deebin. Muziiqaa teenya deebin. Eegasiifuu wanni miskiinummaa isin irraa kaatu hin jirtu nuun jedhe. Ni isin fuutan amma amataas akkanumatti teessan jedhe. Ni isin heerumtan akkanumatti teessan jedhe jaraaniis. Ni isin heerumtan, ni isin fuutan, mana kiraa keessaan baatan, dhibeen isin isinirraan kaatu kunoo akkanumatti ta'a jedhe. Allah takaafuu jechuun bara kana rooba adeeroo. Allah takaafuu jechuun akkan. Warri soomana soomanee akkuma Ramadaana keessa yogguu iimaanni isaa isaa jiru sanitti taa'e sodaa takka hin qaban jee Ramadaana booda. Wa abshiruu jaaniiniyuu kana qofa seete. Wa abshiruu ni isni fuuta, ni isni heerumta, manallee bareedaa harkatta, makiinaas ni harkatta, dalagaas ni harkatta, jaartiin sitti hin jallatu, jaartiin abbaan manaa sitti hin jallatu, tana qofa seetee jee bar. Wa abshiruu jaaniin. Biljannati allatii kuntum tu'aduun. Yoo dubbiin sii galte gaala. Yoo dubbiin sii galte galuudhaa beeytee dubbiin sii galtee sheeyni darastichaan jennaan edaa jaartii jalaa sokkee warra isaanii jira. Yaa sheekha kaleellee manguddoon dhayxeeti didanii dhufanii didanii warri dhufanii bari jeen. Ka sheeyni sii galtee ju'uun kitaaba qalbii isaatii jaartii irra jira jee. Sii galtee moo jennaan kaleellee manguddoon dhayxee didanii dhufan yaa sheeka waan galle jeen. Kanaaf yoo dubbiin sii galte wa abshiruu bil jannati allatii kuntum tu'aduun. Tana qofaan addunyaa irratti isumaan sodaatinaa jedhaniini jannatallee humaa abshiru jedhaniin jedhe. Jannata baay'ilama godhamtan san seenuu deemtanii. Kana gaa ayaanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra haasawu. Ka Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa rahimahullah kitaaba isaa fil istiqaama san keessatti yaalaa naase. Tafsiira waan kanaa aayaa kanaa. Lammeeysa sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam gurbaa tokkootiitu ergaa rabbiitiin mee waa naa dhaami je'een. Sumaatiitu amma sheekha mee waan naa dhaamtu jabduu naa dhaami naan ja'a. Bar nabi dhaqee dhaamsa jabaa naa dhaami jeen. Dhaamsa jabaa mataa dubbii naa dhaami jeen. Qabdu gudduma qabii takka isintu jaamu eenyu qabdu gudduma qabii. Mee waan guddaa naa dhaami jennaan nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam qul aamantu billaahi thumma istaqim. Rabbi amane je'iiti thumma istaqim. Thumma istaqim. Achirraa akkanaa fi kana hin jeen jeen. Thumma istaqim. Ramadaana yogguu soomante san Rabbi amantee soomante man saama ramadaana iimaanan hin jenne Rabbi amantee soomante galata Rabbi irraa lakkaawwachaa soomante aamantu billaahi ji'iiti thumma istaqim akkana jettee bakka san irraan sosso'in jeen thumma istaqimiin tun akkam Summa istaqimiin yoo fayyaa dhabdees maa fayyaa na dhoorka jettee wixi wixi hin ji'inii. Yoo jaartiin si jallattees maa jaartii na jallise hin je'inii. Yoonii fi abbaan manaa si jallatees maa abbaan manaa na jallate hin je'inii. Yoo miskiinummaan si garafeeho maali dilli miskiinummaa kun hin je'inii. Yoo xilaanni kee si roorriseeho maa na roorrise hin je'inii. Wahuma dhuftu hunda eega Rabbi amana jette. Balloo keessatti alhamdulillahi jee. Summa istaqim jechuun laa. Qul aamantu billaahi thumma istaqim. Rabbi amane ji'i waan Rabbitti amanuu keetirra si mudate hunda yoo gaarii taate alhamdulillahi hin qaxxaamursisi. Yoo rakkoo taate sabriidhaan qaxxaamursisii dabarsii jechu. Alhamdulillah yoo taate yoggaanii fi gaarii harkatan waa ajaban li'amril mu'min Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam amri mu'minaa ajaa'iba jedhe. Way ajaa'ibuma jee dalagaa mu'minaatu. In sarratuhu je yoo isa xuyxe sarraa balloon yoo isa xuyxe shakara. Yoo balloon isa xuyxe yoo addunyaa argate yoo fayyaa argate yoo jireenya gaarii argate. Jireenya gaariin kun waa hedduu if keessaa qabaa beek. Jireenya gaarii, mana gaarii, yaabbii gaarii, jaartii gaarii, jaarsa gaarii, dalagaa gaarii. Hogguu harkate alhamdulillah ja'aa je. Wayin asaabatuhu ammoo yoo isa xuyxe, rakkoon yoo isa xuyxe, sabara. Numa liqimse je. Hin alaananu je. Numa liqimse je. Fayyaa dhabuus, miskiinaawuus, rakkoon adda addaatti dhuftuus numa obsaa, numa liqimsaa. Hin alaananu. Amri mu'uminaatu ajaa'ibuma je Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf thumma istaqaamu. Ayaanni Quraanaa akkas jee. Nabiin Rabbiitiis alayhi salaatu wassalaam qul aamantu billaahi thumma istaqim. Eega Rabbii amane jettee booda ejjennoo qabaadhu achi ejjii. Ee hadiisa tokko, hadiisa Bukhaariin odeeyse, Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama haala lamaaniin jee kana qabu. Nama Rabbi amanee akkasuma gad dhaabbate, rakkoo keessatti, balloo keessatti nama Rabbi duraa hin hiine. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam idaa bushira je, osoo akkasi jiruu namni muuminaa tokko hoggaa gammachiifame, du'aa beekimma, waabshiruu biljannati allatii kuntum tu'aduuna. Namni hoggaa du'uu deemu tokko dura fidan, laal akkanatti dura fidaniiti laan mana kan kee ja'aniiti. Warra ibiddaatiis haa ta'u, warra jannataatiis haa ta'u, akkana mana isaa dura fidan, laammee mana kan kee. Hoggaa mana isaa arku, rabbi lawla akhartani ilaa ajalin qariibin fa asaddaqa wa akun min as-saalih. Ballachuu mana kana arka, rabbi Wa xiqquma na deebise haa sadaqadheetiin dalagadheetiin, la'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu, kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Namni yogguunii fi istiqaamaan qabaatin takkaa istiqaamaa yogguu qabaate, lachuu aayaanni kun wal biraa qabala. Rabbi lawla akhartanii ilaa ajalin qariibin. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaarii keessatti immoo idhaa bushira almu'min, mu'minni tokko yogguunii fi gammachiifame, man ahabba liqaa Allaahi ahabba Allaahu liqa'ahu wa man kariha liqaa Allaahi kariha Allaahu liqa'ahu. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni Rabbii wal gahuu gaabbe, namni Rabbii walitti dhufuu gaabbe, Rabbiin reen nama san arkuudhaafi gaabbaa jedhe. Urri kun uraan kun isin dhaga'ame. Namni Rabbii wal arkuu fedhe, amma ati du'a jibbitaami. Amma bara du'an fedhu aniis. Eegaa yoo niin du'e jaartiin dhaba, jireenya kanaan dhaba, akkuma kiyyaa kanaa isinoo. Walle isin ni feetaniyu. Ani du'a tana amma niin sodaadha, isinoo. Isin ni feetan. Dirqumaan dhufti malee namni hundinuu waan fedhe. Akkanaa wajjin mee hadiisni Bukaarii maal jedhe? Mana habba jedhe. Namni Rabbii olaanee wal ga'uu fedhe, ahabballaahu liqaa'ahu jedhe. Rabbiillee nama san arku fedhe jedhe. Kuni ayyu Aashaan namni Rabbii wal arkuu jibbe, Rabbiillee nama sanii wal arkuun fedhu jedhe. Hoggaa kana Aashaan haati mu'mintootaa, haati mana ergaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami. Yaa ergaa Rabbii jetteen, akaraahiyatal mawtii jetteen, fakullunaa jetteen ibaad. Sa du'a jibbuudhaayii jetteen, hundi keenyaa nakrahul mawta. Akkuma nana maree bujeesaan kaa. Sanu hundinuu du'a waan feenu, du'a jibbuudhaayii jetteeni bar. Yaa Aashaa, ee namni hundinuu du'a waan fedhu irraa achi dhawamuu mar fedha. Diddeetuma dhufti. Ammoo mu'uminni izaa bushire jeen. Mu'uminni yogguunii fi gartee gammachiifame. Maaliin? Jaalala Rabbii olaaneetiin yogguu gammachiifame. Jannataan yogguu gammachiifame. Raamataan yogguu gammachiifame. Laammee mana kan kee jaanii yogguu garsiisan jechuu adeero. Hawwanii shamarranis caqasi hadiisa Bukaarii kan. Hogguunii fi sakaraata jiru san isa dura qabanii, laammee mana kan kee kasee nuu deemtu, abshir. Gammadi boo, gammadi intalo. Hoggaa je'anii gammachiisan ahabballahu liqaa'ahu. Walgahii Rabbii fedha jee namni san. Rabbiirreen nama sanii walgahuu fedhaa. Ammoo munaafiqni mushrikni izaa bushira jee bi'adhaabillaahi yogguu azaaba Rabbiitiin gammachiifame, takkaa'uu garsiifame, takkaa odeeyfame, dallansuu Rabbiitiin yogguu gammachiifame, kariya liqaa Allah. Rab waa hunda wanni akka fuuldura isaa waan jiru san irra jibbuun qabu jedhe. Hogguu azaaba akkana garsiisan. Laan mana kan kee ja'aniini. Mana itti deemtu laali ja'anii hogguu garsiisan. Wanni inni addunyaa tanarraa jibbu waan san malee hin jiru ja'an. Kuni kan ayaanni Quraanaatiis rabbi irji'uun qaala kallaa innaa kalimatun huwa qaa'iluha. Namni kun yogguu du'aa deemu, hogguu dura fidanii garsiisa. Rabbi jee irji'uun jara ruuhii na keessaa guuru jiru kanaan dhiisaa je'iin kaa. Rabbi jee bar irji'uun, Rabbi jeet irji'uun deebisaa je'iin kaa. Wa xiqqoo deebisaa je'iin kaa la'alli aamalu saalihan fi maa tarak. Waan duraan sheekottiin na iyyitee dalagachuu dhiise san. Dubbiin si galee. Waan duraan sheekottiin na waywaattee dalagachuu dhabe san. Saniin amma dalagadha. Rabbi deebisaa jiin kaa jara kana ja'a bar. Ni harka kaa ijaa. Sin harkuu bargiseessan inni. Qabsoodha jira kaa. Maal jaarree Rabbiin kallaa afaan qabattamoo hin qabattu. Kallaa jechuun bara kana. Kallaa afaan qabattamoo hin qabattu. Ni ussamoo ni usuboo? Ni ussamoo ni ustu. Kallaa afaan qabadhu. Innaa kalimatun wa qaa'ilu haasawa kan kee kabarcaati kuni usii. Haasawa maalaa yaa'anii keeti. Numa ja'aniif jettee numarraa us ja'an jee bar. Numa ja'aniif jettee innaa kalimatun wa qaa'iluha. Wa min waraa'ihim barzakh ilaa yawmi yub'athuun. Ayaa Quraanaati mi jecha Usmaanii miti kun. Jecha Rabbi al-Izzaa. Numa ja'aniif jettee afaan qabadhu ja'an gooytaan. Achirraa ruuhii keessaa xaraganii keessaa hucciisan. Asigaa istiqaama jechuun. Qul aamantu billaahi thumma istaqim. Waliqawlihi ta'aala. Ammaas Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akinuun jau anaa fi isiniiniis akka jau. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Yaa Muhammadow, yaa Muhammadow yogguu jiru kana nan baanu ji'iiti. Yaa labbaa, sheek labbaa, labbaa galii taa'e nan baanu ji'i. Hangana magaalaan Rabbii wal bitattee bee. Wa'bud rabbaka, Rabbii kee gabbari yaa Muhammadow. Diboottii lama yogguu walin naqanii haganaafaa ciise. Namni dubbiin galteef haganaafaa san hin dha'uufitti. Harqootaa caccaba kaadeeroo maal ta'a? Ka haraashii san dhawa kanuma ejju kana leet leexiin kunillee nafaan ni beeytan kaa'e. Kanuman nu barsiisan durattiisi. Leet himaa jee dullaadhaan kanuma haraashii ka ejju kana dhawa. Mee kun badii hin qabu maal godhaa hidhama? Silaa ka dhawamuu qabu kami? Ka ciisu kana ka leetii ma jaanii irra buusan kanuma jechuu kan. Kuni sababa keettiin dhawamee ka'ii na jala deemi je'eeni harkisee if jala kaasee oo. Wa'bud rabbaka jechuunis akkaan. Rabbii kee gabbari yaa Muhammadoo. Ka itti dubbatamu jiru isa dubbiin bakka ittiin damiirri bakka birooti. Ha dubbiin deemtuuf ka birooti. Daafka akka kiyyaatii fi akka keetii kana kaaboo. Siin galtu dubbiinsa. Inni duraanuu bar garaa kana baqaysee dhiiga gurraacha keessaa guure taraa shani. Dhiiga gurraacha. Dhiiga gurraacha. Ka addunyaan nama rarraasu kana ka. Ka sheyxaanni achirra gabbu'ee akkana ta'uu qabdi. Akkana ta'uu qabdi. Jawu kana ka taraa shan baqaysee bar. Taraa shan garaa kana baqayse. Armarraa hanga gartee handhura jalaattiin anas hodhaa jibriidhaa arkee jedhe. Armarraa hanga asiittiin hodhaa arkee jedhe. Lafee armaa tana hunda baqaysanii. Awwalli aalamarraa addunyaarraa nama. Maal jettaniin afaan zamanaa haa jettanii immoo maal jettanii? Addunyaarraa namni dura baqayfamee aalamarraa ergaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Eenyu karaa godhe? Malaayikaa Jibriiliin fidee baqaysee hodhee keessaa baase. Achi booda dhalaa fi wanni adda addaa namni adda addaa garaa baqaysuun yaa zamanaawii nama. Hin turree.